اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. Suuraan tun Suuratu Nisaa'i jedhamti. Wanni Suuratu Nisaa'i jedhamtuuf waan dhalatti rarra'aati hedduu if keessaa qabdi. Akka haadhatti, akka ilmootti, akka jaartiitti, akka jaartittiis if keessaa qabdi. Waa hedduu waan isaanitti rarra'aati if keessaa qabdi. Akka obboleettittiis if keessaa qabdi. Tanaafis Suuratu Nisaa'i jedhamtee Rabbiin dhugaa Suuratu Nisaa'i jedhamtee yaama. Yaa ayyuhannaasu, yaa orman, ittaquu rabbakum, Rabbii keessan sodaadha, gaarii dalaguun sodaadha, hamturraa fagaatuudhaan sodaadha, Rabbii keessan sodaadha, dallansuu isaa sodaadha, jaalala isaa barbaada, karaa Rabbiin jaalatu, karaa rasuulaa san jala deema. Wattaqullaha alladhii khalaqakum, ka isin uume, min nafsin waahidatin, lubbuu takkarraa ka isin uume, Aadamirraa ka isin uume. Wa khalaqa minhaa, lubbuu takkittii sanirraa ka uume zawjahaa, jaartii isiidha. Eegaa dura uumaan namaa Aadam. Aadam abbaan qabu. Aadam haadhan qabu. Aadam sanirraahi Hawwaa uume. Jaartii isaa lubbuu sanii uume jechuudha, jaartii Aadam. Wabassaa ni facaase, minhumaa, isaan lamaan irraa, rijaalan kathiiran, dhiira hedduu isaan lamaan irraa horteen gaa heddummaa. Wanisaa'an, dhalaa hedduu akkasumatti isaan lamaan irraa faca'an. Uumaan namaa dura Aadam irraa. Aadam irraa Hawwaa uume. Jaartii isaa uume. Eegasii isaan lamaan irraa dhiiraa fi dhalaas hedduu, dhiira hedduu uume, dhalaas hedduu uume. Isaa akkasiisan, Rabbii akkasiisan sodaadha. Maaliin sodaatan? Bimtithaalil ma'amuuraat. Waan inni itti isin yaame dalaguudhaan. Wajtinaabil manhiyyaat. Waan inni irraa dhorge irraa fagaatuudhaan sodaadha. Karaa inni dalagaa jedhe dalagaa, karaa inni irraa fagaadhaa jedhe irraa fagaadha. Rabbii akkasiisan ka galata isin biraa qabu isin uume, lubbuu takkarraa isin uume, sanirraahi jaartii uume jechuudha. Hawwaa uume. Sanirraahi dhiirti hedduun uumamte, dhalaan hedduunis uumamte. Uumaan namaa akkasii jechuudha. Wattaqullaaha, kan gabbaramaa sodaadha, alladii tasaaluuna bihii, ka isaan wal kadhattan. Awwa, Rabbii ijii waan kana naa ta'i, naa godhi, Rabbii ijii waan kana dhiisaa jettanii ka wal kadhattan sun. Wal arhaama, rahimaa sodaadha, muruu isaa sodaadha. Rahima kana muru, aanaa keessa haadhaa abbaa keessan firraa muriina, ilman keessan firraa muriina, obboleeyyan keessan firraa muriina. Arhaamni gaa rahimni dur aanaa keessan, aanaan keessan ilmaan keessan, aanaan keessan haadha abbaa keessan, aanaan keessan obboleeyyan keessan, rahimni duraa kana. Rahimni bakka lama qoodama. Tokko maal jedhama? Aslii jedhan. Asliin haadhaa fi abbaa. Akkasumatti abbaa isaanii mas. Haadhaa fi abbaa isaanii. Akkasumatti maas ilmaan. Ilmaan ilmaaniitiis. Kana sodaadhaa jechuudha. Kanaan jedhan aslii wahuma lama jechuudha. Al-asl al-waaris wal far' al-waaris. Asliin nama dhaaluu kamii? Haadhaa fi abbaa. Far'iin hoo dameen nama dhaaltu ilmaan. Kana sodaadha kana jechuudha. Inna Allaha kaana alaykum raqiibaa Rabbiin ka isin eegu ta'e waan isin dalaydan xiqqoo guddoo isin dala isin eegaa. Abbaa gaarii dalages gaarii saniin galata galchaaf. Abbaa hamtuu dalages hamtuu saniin galata galchaaf. Suuraan tun suuraa ahkaama hedduu if keessaa qabdu waan ahkaamaa if keessaa qabdu. Dura maaliin eegalu? Yaa orman yaa orman yaa ayyuhannaas jedhee eegan yaa orman jedhee itti lalle wanni lallabii boodaan dhufu waan jabduudha ta'a. Suuratu Annaasiin Qur'aana keessa 14 jedhan bakka 14 jetti. Yaa ayyuhalladiina aamanuun ammoo 80 meeqa? 80 wahi 84 mukkana keessa jirti. Inna Allaha kaana alaykum raqiibaa haqaan gabbaramaan isin eega. Waan isin dalaydan tan xiqqoo guddoo abbaa gaarii dalage abbaa hamtuu dalage isin eegaa. Waan dalaydan kophaa teessan hoggaa jiraattanis inni nu arga jechuu yaada keessatti dalaga. Wa'aatul yataamaa horii yataamaaf kenna amwaalahum horii isaanii isaanii kennaadha. Eenyu baan amma asitti waliyyoota baan. Awliyaa obboleeyyan yataamaa sanii baan. Adeerran yataamaa sanii baan. Takkaahuu nama inni itti dhaamate, nama abbaan itti dhaammate, nama abbaan itti dhaammate san baan. Walaa tatabaddalu alkhabiitha bixayyib. Eenyu baan amma asitti? Isin awliyaani kuni hin jirjiirinaa fokkataa bixayyib walaa tatabaddalu alkhabiitha bixayyib. Gaarii fudhattanii hamtuu isaaniin kennina. Ee waan abbaa rabbiin gartee waliyyii godhe baan amma aanaa isaa ka isaan guddisu ka yataamaa kana guddisu baan yataama jechuun nama abbaan qabne jedhan. Hangam yataama jedhan hanga dirqamatti seenutti yataama jedhama jechuudha. Amata hanga ballagutti jechuudha dirqama inni yataama jedhama. Dhalaanis akkasuma yataamaa jedhamti isiinis. Jara kana lamaanuu haqa isaanii eeggadhaa kennaafi. Walaa ta'kuluu amwaala lahum horii isaanii nyaatina. Ilaa amwaalikum horii keessanii wajji walin makatanii hin nyaatina. Eeggadhaa haqa isaanii. Inna Allaha ka innahu kaana huuban kabiira. Horii isaanii kana nyaatuun, horii isaanii kana duraa balleessuun maal jedhama? Dilii gurgudda jedhama. Waan isin balleessaa jedhama. Haqa isaanii akkasitti eeguu eegaadha. Suuruma kana keessa nuu dhufaa ta'a. Inna alladhiina yakuluuna amwaala yataama zulman innamaa yakuluuna fi buxuunihim naaraa jechuuf ta'a. Seeqoo boodaan. Darsuma irraa tana keessatti warri horii yataamaa nyaatu. Horiin isaan garaa nyaatan sun akkuma nama ibidda liqimsuuti. Horii isaanii eeggadha wanni nuun jiru. Horii waan fokkataa hoggaa wajjin waliin laaqqattan. Eegaa waliin laaqqattan. Horii hamaa isaanii kennitanii Gaarii hin fudhatina. Gaarii hin fudhatina. Ifii gama gaarii ifitti hin qabina hoggaa horii waliin laaqamtan. Horii isaanii eegaa ifirraa eegaa jechuudha. Waan halaal. Walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum. Horii keessanii wajji hin nyaatina. Wanni kun waan fokkattuudha. Nyaata maaliif jedhe duraan balleessina. Wanni nyaata ju'uuf irra guddaa wanni namni faaydaan barbaaduutu nyaata. Nyaata dhugaatiinis akkasuma. Karaa biratti baasanis akkasuma. Irra guddaa wanni namni ol ka'ee gad taa'uuf nyaataa dhugaati. Uffanni amatuma faatti uffatan. Takka baatii hanga tokko uffatan. Ammoo nyaata galgala ganama nyaata namni irraan duru. Tanaafi irra guddaa waan namni fayyadatuutu nyaataa fi dhugaati. Tanaaf akkas jedhe kaan halaali jechuu miti. Horii isaanii nyaatina horii keessanii wajjin. Nyaatuun sun. Balleessuun sun dilii gurguddoodha jedhe. Amma haala gaafa duraa jiru tokko hin. Haalli gaafa duraa jiru akka yataamaa jira talalaa. Talalaa jira yataamaa. Fuudhuun halaalii yataamaa fuudhuun halaalii sanii jira. Sanii namni aadaatti wanni yaadu ka'ee guututti wal hin qixxeessu. Horii siidhaatis duraa balleessa. Namni yataamaa tana guddisu. Horii siidhaa duraa balleessa. Ni fuudha hoggaa fuudhe haqaa siidhaa saniin eeggatu. Haqaa siidhaa duraa balleessa. Saniifi hin fuudhinaa dhalaa yataamaadhaa. Yoo isii tana hoggaan fuudhe nin miidha, horii siidhaa kana duraa hin balleessa jechuu sodaattan dhalaa yatiimaa san ta isinii halaalii fuuni isiidhaa isinii halaalii san hin fuudhinaa tanuma biraa fuudhaa tanuma biraa fuudhaadha. Maaliif akkana jedha? Aadaatu jira. Yataamaa hoggaa fuudhe Eega intala adeeraati fuudhe. Yoggaa nam yoo namni biraan jiraatin isumaaf guddisa intalas. Intala adeeraa tana gartee ni fuudhaa isumaaf guddisa. Hoggaa kana maal godhu? Mahrii akka barbaachisutti isiidhaaf hin kennu. Yoo kenneefillee duraa balleessa. Tanaafi yoo hoggaa yatiimaa tana fuudhe niin roorrisa, niin godda'a, horii isiidhaa kanan duraa balleessa jechuu yoo ka sodaattan taate, haqaan isii san horii isiidhaa kana haqaan deemuuf hin danda'u duraayin balleessa jechuu yoo ka sodaattan taate, isii san dhiisaa ta biraa fuudhaa. Wa in khiftum allaa tuqsituu fil yataama yataamaa keessatti walqixxee dalaguu yoo ka sodaattan taate dhalaa yataamaa takka hoggaa fuudhe ta isaa halaaliin tala deeraa faa aanaa siidhaa tan hoggaa fuudhe dhiiroo horii siidhaa kana niin miidha intala deeraati naa guddise isuma tanaahu jechuu hoggaa ka sodaattan taate haqaan hin dhaabbadhuu horii siidhaa kana duraan balleesse jechuu yoo ka sodaattan taate Fankixuu fuudhaa maa xaaba lakum waan isin halaal ta'e minan nisaa'i dhalaa birarra. Dhalaa birarraa ta biraa fuudhaadha jedhe. Yoon teenya tana intala adeera kiyyaa kana intala fira kiyyaa kana naa guddise naa itti laffa'e jechaadhaaf booda horii siidhaa kana yoo isii tana akka silaa barbaadamutti mahrii isin kennuuf haqa siidhaa kana isiin qabdu kanas duraa hin balleessa jechuu yoo ka sodaattan taate haqaan hin dhaabbadhu yoo ka sodaattan taate isii saniin fuudhinaa fankixuu fuudhaa maa xaaba lakum ta isinii halaalaa minan nisaa'i dhalaa birarra tambarra masnaa isiniif halaali lama lamaan fuudha. 2. Wa sulaasa sadiis fuudhaa. Warbaa afuriis fuudhaa. Hangi isinii jiru hanganuma. Silaa ta halaal 2, 3, 4 achi achi hin jiru. Fa'in khiftum yoo sodaatan allaa ta'diluu wal qixxeessuu dhabuu. Ee hoggaan lama fuudhe, hoggaan sadii fuudhe, hoggaan afur fuudhe, haqa beera kanaatiin dhaabbadhuu dhaabbatuu hin danda'u jechaa yoo ka sodaattan taate maal gootan? Fawaahidatan fatazawwajuu waahidatan takkittuma fuudhaadha jedhan. Takkittii san qofaa irra ida'uu hin dandeessan ugaasa. Aw maa malakat aymaanukum takkaahuu gabra biraa fuudhaadha yoo iddee lamaa ol takkaa ol ni fuudha jechuu yoo ka yaaddan taate. Aw maa malakat aymaanukum waan mirgi keessan mirgi keessan qabatte. Gabra fuudhaa jechuudha. San sadii fi afurii wasanamu kudhanuu fuudhan ni dandeessu hanga feetu. Zaalika adnaa. Saniitu qajeelu allaa ta'uuluu jallatuu dhabuu keessanir jallatu irra saniitu gaarii. Daalika adnaa allaa ta'uuluu jallatuu keessan saniitu qajeelu jechuudha. Maal takkarra gabaabbatu takka gabra fuudhuu jechuudha. Allaa ta'uuluu ee isin isii zallamuu dhabuu irratti sanii dhiyoo allaa ta'uuluu ee. Tanaatu isinii gaarii. Hoggaa kaan ni miitan jechuudha. Zulmiirra saniitu isinii gaarii. Miidhaa isirra tanaatu isinii gaarii. Maal gaa? Amma as keessaatti ni gorse, aboo zulmii firraa eegaa, miidhaa firraa eegaa, dhalaa hoggaa footan gama tokkoon jallatina, wal qixxeessaa hanga dandeessan keessatti wal qixxeessaadha. Amma gaa wanni aayanni kun wanni ishaaraa gootu, wanni akeeku takka fuudhu. Sodaattan allaa tuqsitu, allaa tuqsitu, wal qixxeessuu dhabuu, qixxee dalaguu, gaarii dalaguu yoo ka sodaattan taate, fil yataamaa, dhalaa yataamaa hoggaa fuutan, isiintu yataamaa teeysan waan taateef, waan isin guddiftaniif, waan itti laffaataniif, namni tokko hoggaa nama tokkon laffa'e, namatti laffa'e san ni lakkaawwata. Booda ka'ee hoggaa fuudhe egaa isiisan ta isaa halaalii san hoggaa fuudhe tala adeeraa faa. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا, fuudhaadhaa, dhala yataamaa ta firaa ta duraan guddise tana ta isaa halaalii hoggaan fuudhe, dhiiroo duraan isii tana naa guddise, yataamaa tiyya hoggaan fuudhe haqan dalagu jechuu yoo sodaattan, akka taaniitti hin laalu, akka dhalaa biratti hin laalu, waan yataamaa taatee ani duraan guddise jecha akka taanitti ilaalee haqa isiidhaa guutuu hin kennuuf jechuu yoo ka sodaattan taate, isiisan dhiisaa. فانكحوا, fuudhaa, ما طاب لكم, waan isin halaalte, من النساء, dhalaa birarra, مثنى, lama lama fuudhaa, lama lama fuudhaa, lama lamallee miti, mas lama fuudhaa, وثلاث, sadii fuudhaa, ورباع, afur fuudhaa. Maaliif kana je? فإن خفتم, yoo sodaattan, ألا تعدلوا, wal qixxeessuu dhabuu, hoggaa dhalaa sadii fuudhe, dhalaa lama fuudhe, dhalaa afur fuudhe waliin qixxeessu jechuu yoo sodaattan, فواحدة, takka fuudhaadhaa, أو ما ملكت أيمانكم, takka gabra mirgi keeysan qabdu, ta gabra gartee argattan san, tawrii keeysanii bitattan, takkaa'u ta namni isinii kennu san yoo taate heddummeeffatuu ni dandeessan, takkaa miti. ذلك أدنى, saniitu dhihoodhaa, ألا تعولوا, isin jallatuu dhaburratti, isin miidhuu dhaburratti tanaa dhihoodhaa. Takka fuudhu, lama hoggaa fuutan walqixxeessuun ni jabaat, sadii hoggaa fuutan walqixxeessuun ni jabaat, afur hoggaa fuutan walqixxeessuun ni jabaat. Kana yoo sodaattan maal goota? Takkittumarra gabaabbadhaadha. Maaliif lama fuudhaan hayyama maaliif godhan? Wanni hayyama godheef, takka yoo jenne jaa'ee nama tan dhalle fa'a taati. Bakka tan dhalle takkittii san bira taa'u lama haa fuudhuu, takka tun. Lammeessaa, dhiirti tunis tokko nama shahwattis wal qixaa miti. Tokko hedduu haajamuu jira, ka shahwaa hedduu qabuu jira. Takkittiin isaan kan geenyi jira, lama haa fuudhu. Haaya, kalamalleen isaa aaran baafni jira, sadii haa fuudhu. Sunis ka sadiilleen hin geenyeefi jira, firra afur haa fuudhu. San booda hin jiru gaa, achi booda namtichi hanga kana isaan geenye kun hin jiru. Kanaa dhihoodhaa isin jallatuu dhabu irratti, isin isaan miidhuu dhabu irratti kanaatu gaarii jechuudha. Amma kun wanni fuudhamii, wanni gaa lamaa fi sadii fi afur fuudhu wanni hayyameef rakkina dhufuu jira. Akkamitti? Dhalaan gariin fayyaa hin qabdu taate. Da'iifa taate. Jaarsa kana tanumatti hidhamuu hin dandeenye fa'aa jira. Ta dhibdee heddummaattu fa'aa jira. Saniifuu maal godhuu qaba? Lamanii danda'a jechuu fuudhu. Takkaa hoo ilmaan dhabe takkarra. Yuggaa ilmaan takkitti irraa dhabe lama godhatuu ni danda'a. Yoo lamaanirra illee dhabe sadiis godhatuu ni danda'a. Afurillee akkasitti ni danda'a jedha. Kunis laaffisuudhaaf Rabbiin akka gaa inni kuni ilmaan isa hoggaa horuu ka fedhu taate haa heddummeeffatu. Yoo kana hundaa wal qixxeessuu nama hin dandeenye yoo haa ta'u taate hoo takkuma haa fuudhu. Ani hin danda'u jechuu hoggaa biyyoo sodaate. Ani wal qixxeen godhuu dhalaa kana ni miidhaa ni beeka abbaan ifirraa, takkuma fuudhe jechuudha. Takkaa ol maaltu siigaa gaas takkaa gabra gartee qabaattan san, gabra harka waan mirgi keessan mallakti, mirgi keessan qabdu san, gabra heddummeessaa fuudhaadha. Hanga se ol ذلك أدنى, saniitu isinii qaceellu, أدنى, dhihoodha. ألا تعولوا, jallatuu dhaburra. Jallatuu dhabuudha sanii dhihoodha. Gara adaalaa dhihoodha jechuudha. Gara haqaatti isaan miidhuu dhabuudha kanaa dhihoodha. Hoggaa lama takkittii fuutan takkittii san hin miitan ka'a. Yoo sadii immoo wal hin qixxeessuu lama wal qixxeessuu hin danda'u. Sadii hoggaan fuudhan wal qixxeessuu hin danda'u. Afur hoggaan fuudhan wal qixxeessuu hin danda'u. Yoo ka sodaattan taate takkittuma fuudhaadha jedha. Takkittii sanii wajji gaa Rabbiin barakaa keessa namaaf kaa. Shara'aan amma gaa halaal goote jechuudha. Nama sadii lama takkaa ol lama fuudhuu barbaadus sharxii immoo adaalaa dandahuun afurii ol hin jiru gaa. Wa'aatun nisaa dhalaaf kenna eenyu baan amma asitti. Warra gaa fuudhu kana baan. Jaarsa baan. Saduqaatihinna mahrii isaanii kennaaf nihlatan kennaa haala taateen kennaa isiif kennaa kenna mahriin kasiiti haqa siiti kennaaf hoggaa sharxii dhalaan qaceelloo taatu yoo xiqqisho gartee nama horii balleessu taate hin kennituuf ifumarra qabdaaf intala sii jabaatu horiin kun jettee qabdaaf yoo san hin ta'inis warra isaanii gaa intalti tun horii balleessiti kunoo akkana haalli siidha akkanaa jettee ni dandeessa warra isaanii kennuuf yoo san hin ta'in ammoo isumaatu horii haa ta fudhattu isuma jechuudha isuma saniif kenni haqa siiti abbaa feetee kennuu dandeessi isiin horii san. Warri wajjin qabu abbaa wajjin qabu jaarsi wajjin abbaa wajjin qabu horii san. Guyya mahriin godhame irraa qabii wanni horiin mahriidhaa sun kasiitii. Kennaa Rabbiin isii kenne. Fa'in xibna lakum yoo isaan isinii tolan an shay'i waan takkarraa 10,000 jettanii mahrii gootan haa 500 sii dhiisee jette sii liqeessee jette sii kennee jette. فإن طبن لكم عن شيء منه وان تكايو إسان إسني تلو وان مهري خنرا هايا نفس اللبون سيدا إسانيو دس جت فكلوه نيادا فلدا هني أن غاري إيه غاري فلدا Fakuluuhu nyaadhaa. Ee maal? Hanii'an gaarii, marii'an dastu, ka dilii hin qabne, ka gaafii hin qabne jechuudha laal. Hanii'aniin ka dilii hin qabne gaarii. Marii'aniin ka ammas gaafiin irratti hin jirre maa fudhattan irraa isiniin hin jenne jechuudha. Nyaadhaa gaafiinis hin jiru das ja'a. Amma wanni irraa fudhannu dhalaan horii isiidhaa san isiitu taligaa jechuudha. Nama yoo kennitees guutuutti yoo kennitees sharxii immoo isirra shiidaa ta'uudhaati. Eegaa sanii hin kennaniif yoo isin rashiidaa ta'uu baatte. Rashiidaa jechuun nama diin qabu, aqlii ka qabu bira. Diin qabaatuu fi aqlii qabaatu. Namni gariin kaaruma horii kana fudhatee balleessu jira. Rashiidaan jedhama. Mutlaqu tasarruf akka fedhu ha godhuu jira. Isaanis hin barbaannu. Ta horii sana rashiidaa tahuu aaqila tahuu. Ta aqlii qabdu. Aqliin siidhaa guutuu tahuu. Ta qaceelloo qajeeltuu tahuu. Hoggaa akkas taate horii siidhaa siidhaa ni kennan. Isumaatu qaba jechuu hoggaa sana. Tasarrufa qabdi jechuudha. Waliyyiin siidhaa hin qabuu waa takallee. Yoo fedhinnaadhaan isiin isaanii kennite malee jaarsaa kennuu ni dandeessi. Nama biraatiifis kennuu ni dandeessi. Kennumaa ni dandeessi horii siidhaa kana. Amma asiin maal jechuu kan fankihuu maa xaaba lakum ta isinii halaal taate ta mu'minaa ta muslimaa san fuunaa jechuu. Amma gaa fokkattuu yoo taate hoo tan tolle hoo taate hoo maal jadiisa keessatti tunkaxul mar'atu li'arba'i waa afuriif ni haa godhamtii wanni namni isii fuudhaa barbaaduuf tokko waa afuriitii. Ta duraa limaalihaa qabeenya siidhaa san isiin tun gaa hedduu nan ta'abdu yoon gartee horii siidhaa san garii ifiifillee na gargaartee bultii hojji jaarraa je'eeti horii siidhaatis kajeeluun numa jira waan dhoorgaa miti ammoo niin saama'aa miti sossobeetin irraa fuudhaa miti odoon sossobne haqa siidhaa san haa fedhinnaa siidhaatiin haa kennitu ilmaanillee tajaajilti hojii tajaajilti. Egaa ni guddifti. Akkuma jaartiin Ibnu Mas'uud maal jetti? Ibn Mas'uud gaafannaan horii ni sadaqadhaa jette. Anumaa fi ilmaan kee ilmaan isaan jiru ka jaartii bira irraa hore ni jiraa miti. Kanaatu irra caalaa nama ati irra sadaqattuuti nurra sadaqadhuu jeen. Akkuma inni je san jeen rasuuli duuba isiidhaan deebi'ee jedhe. Akka isaatti ni ta'e jechu sunis. Ammoo gaa maa xaaba lakum jeemi mushrikaa hin fuudhan asiitti. Ahlul kitaab hoo faajiras hin fuudhan, faasiqaas hin fuudhan, ta diin hin qabnes hin fuudhan, zaaniyas hin fuudhan, sagaggaaltittis hin fuudhan, ta diin hin qabne hin fuudhan, mushrika hin fuudhan. Ahlul kitaab hoggaa taate hoo sharxii naamusa ha qabdu taate. Esiin sun ka ilmaan kanas narraan jallifne jechuu hoggaa beeyte haa fuudhuu. Arra keessatti immoo xiqqasho rakkoo jira beeka akka tana keessatti. Wanni takka garuu rakkoon isaa wanni gootu hin jiru tanuma islaamaa haa fuudhu. Halaal jennee halaal jennee hoggaa baaba kana banne Haateeti ilmaan isin halaali dhugaadha. Ilmaan siidhaa kana fuuteet karaa irratti jallifti, guddifti. Hin dan. Amma gaa mushriktoota hin fuudhanii jedhe. Zaaniyas laa yankihu zaaniyaa jedhe. Azzaaniyatu laa yankihuhaa jedhe. Hin fuudhuun bada akkasiidhaa malee jedhe. Mushrikaa yoo taate malee namni mushrikaas hin fuudhu. Mushrikni hin fuudhuu ni danda'a akkasiidha. Waan san hin ta'in ahlul kitaab fuudhuu ni danda'an. Sharxii qabdi sunis akkasumatti miti. Yoo ilmaan wajji guddifatuu ka danda'an taate amma tana bakka tana nassi illee hin addeessine beeki. Eenna shari'aan wanni illee hin addeessine. Ammoo gaa ilmaan kun maal ja'ama? Ilmaan kun hedduu midhaan onne'eeti. Midhaan onne'ee muraa tiru'uuti. Tanaafuu yoo isiin ka karaa birarra inni guddifti hiriyyee jechuu ka sodaattu taate hin fuudhan isiisanis. Ahlu kitaab jenne fuudhaa jechuun ittiin hin yaamne shari'aan halaal je'e malee eegaa ahlul kitaab fuudhuun halaal je'e malee fuudhaa gaari'ii je'e ittiin kaafne beeka. Halaalii fi wanni takka tatti yaaman adda. Zaatu diin jedhe. Fasfar bizaati diin tunkaxu almar'atu li arba'in waa afuriif. Limaalihaa wa lijamaalihaa wa lihasabihaa wa lidiinihaa fasfar bizaati diin. Waa meeqaaf? Horii siidhaa, bareedumina siidhaa, warra siidhaa, warra jabaa laallatuun gaari, warra si gargaaru, warra sin fokkinu, warra diin qabu. Ammas isiinis ta diin qabdu tahu. Fazfar bizaati diin taribat yadaaka yoo isii fuudhuu baatu yoo harka kee biyya haa qabattu jedhe inumaa harka kee biyya haa qabattu jechuun akkuma nuti goggogi jennu kana gartee waliin goggogi maal taate jennu kana isii waa abaarsaa miti itti kaasu fazfar taribat yadaaka harka kee biyya haa qabattu bakka isii san hoggaa fuudhuu deemtu isii san fuudhi haa miskiinoytu atilleen harki kee haa miskiino haa miskiinoytu atilleen haa dhabdu. Itti kaasuuf akkas jeen shari'aan. Kanaafi tokkoo kanaa waan kanaati ta diin qabdu gaa fuudhuun hedduu bareeddu gaa hedduu bareeddu mustaqbala isaa jaaree namni diinii jecha dhalaa fuudhe hedduu jaaree. Walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum. Ammas bari akkana horii kana rabbiin maal godhe? Eeggatuun dirqama. Diiwwanni dhufeen waa shanan diin dhufeen waa shan diin dhufeen sanirraa takka maali horii tiisuun dhufe. Diin tiisuun dhufe. Naamusa tiisuun dhufe. Naamusa inni tiisa jee. Ee diin tiisuuf diinis ni tiisa. Diiwwanni dhufeef shari'aan wanni dhufteef diin tiisuu. Lubbuu tiissuu. Horii tiissuu. Aqlii tiissuu. Naamusa tiissuu. Waan meeqan jeen maasi. Wanni diin addaruuriyaatul khamsi jedhan. Waa shan jajjabduu tiissuudhaan dhufee jedhan. Shanirraa maal ka duraa diin. Lammeessaan horii. Sadeessaan aqlii. Eegan. Afreessaan naamusa. Naamusa tiisuun dhufe. Naamusa lubbuudhaa lubbuu tiisuun dhufe. Laal irraan deebi'e. Wanni diin tiisuudhaan dhufe akkana. Diinuma kana diin tiisuudhaan dhufe. Lubbuu namaa tiisuun dhufe. Aqlii namaa tiisuun dhufe. Naamusa namaa tiisuun dhufe. Naamusa namaa tiisuun dhufe. Maqaa bareedaa barbaada. Shanan kana jechuudha. Shanan kana diin tiisuudhaan dhufe. Irraan deebi'a. Maaliin jedhu? Diin, lubbuu, aqlii, haya, nafsee, nafsee maqaa naamusa jechuudha. Naamusa, naamusa hanga kana tiisuu, shanan kana tiisuudhaan dhufe. Wanni jihaanni godhameef maali? Diin tiisuu jechuudha. Wanni khamrii haraam godheef maal? Aqlii namaa tiisuu. Lubbuu namaa tiisuunis dirqama. Qazfii maa haraam godhe? Ee naman arrabsinaa zaaniyaa namaan hin jinaa oggaa jettan ammoo 80 garafamtanii naamusa bade. Ee qazful muhsanaat jedhe. Dala dhalaa maqaa cabsuu maqaa sii balleessuu kanaan dhufe jechuudha diin islaamaa. Kana gurguddaa kana tiisuun dhufe. Tanaafuu ta diin qabdu fuudhuun hedduu gaariidha. Walaa tu'tuu hin kennina as-sufahaa'a gowwaalee gowwaa maraataa nama xiqqo maraatallee baatu maraatatti dhihaata maraataa huccuu keessaa jenna. Mactuu mactuuhin maraatee huccuun darbini huccuu ni qaba ammoo tartiiban qabu. Dantaa isaa hin beeku, dantaa hawaasaa hin beeku, dantaa mataa isaatu hin beeku. Kalliidha inni nama namni isaa beeku tokko jira. Ka ifi waa takka hin beekne namni isaa beeku. Akkasiisan ittiin kennina horii keessa. Horii keessan jee horiin kanuma isaaniitii bara ammoo. Kanuma isaan saniiti gowwaa saniiti. Jabeessaaf jechuu. Walaa tu'tu sufahaa amwaalakum horii keessan allatii ja'ala Allaahu lakum ka Rabbiin isin godhee qiyaaman ta jiraattanii waan jiraattanii waan lubbuu teessan dhaabbattu. Ta lubbuun teessan isaan jiraattu san. Warzuquuhum isaanii kennaa fi haa horii san keessatti waan takka hanga tokko kennaaf mataan hin dhorkitina horiin kasaanii. Ammoo akkam goota malee ni jabeessitaniif. Ni jabeessitaniif. Waan inni nyaatu, waan inni dhugu, waan inni uffatu, waan haaja'an bahutti kennitan. Waksuuhum isaan uffisaa hanga inni itti haajamu, hanga itti haajamu san isaan uffisan. Waquulu lahu qawlan ma'ruufaa jecha bareedaa ja'a boo horiin sumaa fi wali jabeesse an malee bakka geessu hin qabne mataa keeti gaarii yaa abaluu keenya. Horiin kun keetuma sumaafin jabeessu jira. Nama biratti hin kennu. Egaa sarkaa baha. Hoggaa horiin kun sarkaa bahe booda ni sheenuyta. Akka malee dhataata. Ni balleessita horii kana jettaniiti jecha bareedaa jettanii sossoobdan. Faquulu lahum qawlan ma'ruufaa ja'a sofaa'a sanii. Horii eenyuma sumaafin jabeessa. Matuma keetiif malee ani fiifuu qabeenya kiyya nin qaba jettanii sobdan. Akkasitti laal diiniin islaamaa horii tiisi amma asitti. Horii tiisuun eenyu? Duraa balleessaa miti. Jabeessaaf jechuu horii sana. Wabtallu yataamaa yataamaa mokkora. Hattaa idaa balagu nikaah hanga isaan fuudha gahanitti isaan mokkora. Laala erga deemi waan akkanaa magaalaa dhaqi biti. Ka'ee bita. Hangana deebisi. Ni deebisa. Eessa keessa horii hanga sana? Akkanaa hoodhaa waan kan magaalaa dhaqii huccuu tana bitadhu waan irraa hafe deebisii jettan. Huccuun tun gatiin siidhaa hangana 500 hoodhaa biti. Ati meeqatti kennite? 700tti kennite. Waan hafe kana karbiin beekan yoo sanii ol taates ni bitatta. Ammoo waan hafe ni deebifte itti ergite. Ka'ee yoo sanii gadiitti bitattees 400 faadhaan waan hafe ni deebifte. Yommuu wanni sun qaaloytes 450 itti idaata. Itti idaata. Waan hafe ni deebifte itti. Deddeebiftee laaltee imtixaana goota. Yoggaa inni nama san wama ati jette san hojiirra ka oolchu ta'e. Xiqqoo xiqqoo narrallee ittiin kennituu beeka. Hangaa inni ballagee dirqama seene aaqila ta'ee rashiid ta'e. Aaqila jechuun nama waa gargar baafatu. Rashiid ta'e jechuun nama horii balleessu miika horii kana jabeeffatu. Hoggaa ta'een fa'in aanastum yoo beeytan minhum isaanirraa rushdan qaceelloo yoo beeytan dura ni mokkortan ni ilaaltan imtixaana gootan. Faadfa'uu ilayhim gara isaanii kennaa horii duraan qabdaniif san yataamaa san har'a kennaaf jecha. Walaa ta'kuluuhaa horii san hin nyaatina. Am horii isaanii san nyaatan israafan. Wasana baatanii daangaa baatanii waan haajaa teessanii yoo rakkottan laffaasii teessan ni fudhattan akkuma faqiiraa horii faqiiraa hoggaa waan dalaydaniif laffaasuu teessan irraa ni fudhattan ammoo sanii ol hin fudhattan. Wabidaaran daddaftanii an yakburuu daddaftanii akka dhugaa guddate jarri kun waan amma waan horii kana natti hin dhiisu dafeetin saammadhee amma duraa baballeessa mooda dhugaa guddatin argu jettee hin nyaatin dura. Waman kaana ganiyyan namni duree amma dureessa ta'e dureessa jechuun ka horii sanii achitti jiraatuu danda'u. Ka isaaf tajaajiluu danda'u hasaa kana achitti falyasta'fif harraa if qabu harraa if qabu horii yataamaan tuqini hasaa sanumaan dalagee isaanii haa guddisu. Waman kaana faqiiran namni immoo waliyyii baanaa beekadhu waliyyii mucaa kanaa yoo miskiina ta'e dhabaa ta'e falya'kul haa nyaatu bil ma'ruuf ma'ruufan ma'ruufan jechuun amma hanga beekame takka. Waan lafaatuu teetii san san bira hin dabrin ammoo. Waan lafaatuu teessan ma'ruufaan jechuun akka aadaatti. Yoo kaatanii waan imaltuu kashaajamsiisu taate noolii tee dhaqaa galarraa baafatta. Ma'ruufaan jee. Waan noolii sanii achi nyaataa fi dhugaatii isaanii jecha deemte isaanii jecha deemte hoggaa sanis hanga sanii baafatta. Sanirran dabartu immoo. Fa'idaa dafa'tum hoggaa kennitan ilayhim gama isaanii amwaalahum horii isaanii hoggaa kennitaniif bakka ga'anii duraan jabeessiteef 50,000 harkaa qabdu 50,000 sanni tirfeessitaaf yoo tirfeessullee baatte yoo wal daleessuu baattellee ni qabdaaf hanga inni nyaatu ni kennitaaf. Ammoo jabeessitee hoggaa inni bakka ga'e fa'idaa dafa'tum hoggaa kennitan ilayhim gama isaanii amwaalahum horii isaanii fa'ashhiduu alayhim ragaa irra godhaa. Aboogaa asiin ga'e horiin kun wanni inni abbaan dhiiseef hangana hanqa san akkasumatti gaataligee jabeessee fi laffaasuu tiyyees xiqqo xiqqo irraa baasee duuba asiin ga'eefi amma isaan kunis bakka gahanii Kunoo isaan hangana yataamaadha. Waliin deemuu ni danda'ani. Isinis gandaa nu argaa. Abaluu keenya argi atis. Kunoo hanqana wanni isaanii ta hafte hanga san kenniif ja'a ragaa godhaadha. Wakafaa billaahi hasiiba Rabbiin ni ga'a immoo ka hisaabu ta'uudhaaf Rabbi ni ga'a. Isin hoggaa san akkasitti ifirraa buusaadha jedhe. Ragaatti godha amma hoggaa san. Kun maal jenne diini islaama horii jabeessaa jenne. Horii ifii qofaa miti horii yataamaatis ka nama jala jiru sanis inuma jabeessan. Horii jaartiitis inuma jabeessan. Horii waliyyii tan amaanaa godhame yataaman tunis amaana. Abbaa waliyyii san irratti amaana. Takkaa dhaalaa wasiyyi takkaa nama abbaan itti dhaammate. Aboo an nama na dhaalu hin qabu. Ijoolleen teenya tun waa tartiiba hin qabdu. Hunoo ati abaluu keenya jettee nama tokko hambattis dhaamuu ni dandeessa jechuudha. Sunis gaa akkasumatti guddisa. Amaanaa saniin dhaabbatee dhugaa yeroon geesse akkasitti kennaaf jechuudha. Diiniin Islaamaa akkanatti akkuma nama guddisuttu yataamaa tanas haqa isaanii guddisutti horii isaanii sanis eegee guddisaaf jechuudha.